Dubbatanii biraa deemuu yoo ta'u taate isin ni beektan. Waan inni isii godhe hin qabu gaanii gara mana kanatti deebi'ee waan takka waan dhibee miti. Hin beeku ani guyyaa sadii ala buluu isii kanaaf bakka isiin buluu jirtus hin beeku, bakka isiin ammaaf jirtu waan hin beekne. Gaafa immoo itti mul'atte balaan gartee ta amma dura haarana keessa jiru waan wal qunnamtee nu arguutti gartee gaafa isiin itti mul'atte wallaahi haaraan amma haara kana irra irraa namaan ba'a. Obsa gaa yoo inni amma gaa waan isii ala baase kana gartee asumaan cal jee kan hin dhiisu taate. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagaa fayyaa keessanii? Nageenya keessan biraadha. Namoota gaa bakka jirtan sana baay'ee keenya on irraa buqqee isin biraa akka isin jechaa qabnee kunoo deebinee jirraa, isin irraa illee bannee jirraa, waliin hubachiisan gaa haaluma yerootii har'aan tana gaa waan addaa takkaan qabatee isin dhufe. Maaliifin mataa isin wareersaa olaa waa'ee kiyyaa isin xiqqeessuudhaafin waan takka gartee kaameeraas kaayachuu dhiisee viidiyoolee dalaguu dhiisee isin irraa illee badeetiin jira. Maaliif waan gaariidhaan waan isin gammachiisaa fi waan wal gochuu hin beekin gaa har'a na dirqamsiiseetiin wanni kuni viidiyoon tun na dirqamaa fi waraabee maaliif booda ragaa namaa taati. Egaa akkuma isin agartan akkuma giddu deemaa ture agartanitti jirtan anis gaa san hunda bira kuteetiin waan isin jettillee qaalii godhee fi miciyyoo saniifillee waraqaa kan jettee waraqaa sanillee jaayiza godhadhee waraqaa hin geessitee fi osuma yaa irra waliin jirru gaa sabboontuudhaan dhiifama gaafadha jee sabboontuu yaami jeeni erga na yaamnes gaa wanni sana akka piraankittiin godhee ani piraankiidha na fakkaattee akkanan godhettis piraankiidha sanuma dhugaa godhattee gaa deebitee guyyaa 2 yaa'ina gootee ijoollee akkuma agartan kan na biratti ergitee deemtee jechuudha. Isaa mucaa xiqqaa kana hojii baba. Hojii mucaa xiqqaa kana hunda jechuudha. Kanaan nama raree kanallee darbitee deemte. Erga na biraa deemte guyyaa 3 silaa kaameeraa qabadhee viidiyoo isinii fi ol baasa maaliif jettanii waa hunda gartee waan silaa mana keessa jira. Dirqamaa miti waraabuun, viidiyoo irraa waraabuun dirqamaa miti jeetumaan gaa itti dhiisee bira kutee. Wallahi akkaan keessa jiru gaa Rabbi tokkichaa beeka. Waanii nan gartee dhooysaadhaan amma dura godhaa ture amma narraa kafalu jirti duniyaa. Kunoo ijoollee narra darbitee eega deemte guyyaa 3. Maaliin godha gaa waan isiin godhu hin jirtu. Bakka isiin geesses gaa telefoona irra dawwalee telefoona narraa hin kaastu, telefoona jalaa hin kaastu waan taate namatti gaa dawwaleetumaan kana dhiisee biraa deemuu waan hin taane barbaaduudhaafis namatti illee dawwaleetumaan gaggaafachaa jira. Saarmotii maal irraa akka taate gartee waan kana fuulduratti gaa anis gaa qayyee akkanumatti viidiyoo hin waraabu waan takka gochuu jiru akkanumatti taa'uunis gaa gartee ak tokko calcal na taatee jiruun tuni jechuudhaaf hin arragaa viidiyoo tana isin waraabee kanaatti na dirqamsiise illee waraabudha. Wallah waan hin jiru viidiyoo dhiisullee irraa hin gahu. Tiyyatuun rabbuma bira egaa yoonii fi anuma akka waan kana sababa amma dura seenee gartee waan kana godhee maaliif duniya akkana na gooti jechuunis waan hin taaneef duniya egaa wanni irraa kaatee sababni dubbuma duraa sanii dubbii sanillee nu jidduudhaa dhumattee akkasa jettee an dhumattee isiin gaa waan keessa jira isii beeka waan amma isii manaa baatee isii beeka. Kottu babaa waan beekna haalan beekna kottu isi ulaa cabina kottu as kottu rabbi haa deebisu ummaa teessan akkanaatii hordoftoota kiyya mee du'aa naa godhaa. Egaa isinis gaafa kaan natti dhiyaattan dubbuma san irraa ilaa ammatti yoo illee quban qabdanii du'aayin itti naa jirtan mee du'aayi naa godhaa. Wallahi takka gartee yoo wayin bitaaf ta'e wayin bita jee faa gabbee gartee na jala heji na fuuniis ni iyyaa haadha dhabee guyyaa 3 wallahi akkana na mararu jira. Yaa hordoftoota kiyya gartee wan yuu dantaa keetii maaliif tanaan nu dinqite yoo kajoo isin oolamu maaliif beektanii wanni na dirqamsiiseef dirqamni namuutuu gartee yoo bikkata viidiyoollee waraabutti hin jirtu silaa viidiyoollee waraabu jiraattee bikka isiin jirtu san yoo manaan beeku ta'e bikka akkanaa jirti jeetiin dubbachuu danda'a. Viidiyoollee waraabutti hin jirtu eegana biraa biraatti gartee waa sabboontuu san biraas jirtu birallee dhaqee an akka kana keessa jira jidduu sana jechuudha. Niin dhame anis eegee sinna biraa deemtu ijoolleedhaa namuma gartee haati ilmoo ijoollee irra facaaftee beeka waaniin gartee amma duraan godhaa ture amma zaahira baaftee narraa kafalu jirti. Sababni dubbiin namaa taalaa beeki waa mana keessa akkana jirte dila kana yaa'ii sitti hin goonu namni waan kana jalaa hafee isii yookiis waraqaa siittis niin geessaafi jedhee waraqaa akkumaan isin garsiisee ture sanitti warri agartanis agartan kan hin arginis gartee arguuf teessan waraqaa niin geessaaf jee sababa isiidhatti jechuudha. Miciyyoo saniinillee adda hafne biratti illee hin deebine. Wa'adaan seenee bekkaan biratti hin deebines manuma keessa hidhamee taa'u jira. Asumatti gaa dirqama anis sabboontu waan sababa isiidhatti gaa deemanii waliin gaafa kaan miciyyoo hatumanii ni yaadattan. Sabiina jechuudha hatumanii ni yaadattanii gaafa sumarraayi isaan gartee san duraas namaatu waan san goosise anis gaa dhaqeetiin sabboontuu manatti gartee dubbii yaa inni gidduu seenteef sanumaaf jechaan mana yaame haa dhiifamaan gaafadha jee gartee. Yaamsisee anumaan yaam jeeni yaamtee alaayin itti dhufe. Guyyaa tokko waraqaadhaan jaayiza godhuu kutee alaayin itti dhufe. Waa'ee isaanii itti kaase. Waa'ee guyyaan biyyoo tumanii itti kaase. Sanumarraa aarte wallahi. San booda gartee fuullisii akkuma duri deebi'ee nageen qabdu. Wallahi waan kana jeegaa dhimmi alaa tokko, namni alaa tokko gartee mana kee keessa seenee bultii si diiguunis, an akka kiyya yoo ilaalee, namni alaa tokko ka faayidaa hin qabne jechuudha. Namni fi yeroo rakkoo wal bira dhaabbata. Yeroo duraanillee akkasi gaafa rakkoo bira dhaabbatte, amma immoo ilmaan sii facaasitti jee anillee hin yaadu. Waa sabboon turellee gartee hin yaadne, an kanallee isii birallee dhagee hin dhabe. Maal irraa inni nama qaqqabachaa oole? Waan isii manaa baase garuu ammaan tana rabbumaaf beekaa. Mee du'aa munnaa godhaa, du'aa munnaa godhaa, rabbiin haa mul'isu isiidhaa. Si haati ilmoo ga'a amma guddumaan akka kanatti waan haati ilmoo taate arke. Wallahi jireenya silaa maashaallaa bareedaa jiraachaa jirtu anuma ga'a. Sababa dubbiin sanuma yoo taate anumaaf booreesse. Mee aboo abbaan ifiif ta'e hin danda'amu itti Oromoon du'aa naa godhaa. Kunillee gartee inni beekaa xixiqqoo kaanilleen lameen jechuudha. Ijoolleen lameen waan taateef niin beela jechuullee ni beekti, garuu xiqqaa kanaatu kan biraa gabbihellee uumaa jechuu dandeenye nama mararaa. Wallaahi tanii keessa jiru tana gaa rabbumaa beekaa. Maaliin godhuu danda'a? Wanni godhuu danda'u takka hin jirtu. Egaa isin ogeessisuudhaa fi waan hin keessa jiru, rakkoon mana keessaa kun dirqama beeka sila ala bahullee hin qabdu. Wanni dirqama na baasisiise, dhalaan takka, haati ilmoo takka akkanuma baatee fi karaa ifiin keessa deemtee abbaan manaa quban qabne jechuudha. Amma dubbiin biyyarra ta'ii kanaatu ammaatu. Anillee yoon akkasitti ba'ee deeme, rakkoon maali yoo naan jaan, rakkoo mana kiyya keessaa gabbaasee abbaa feetu duraan silaa gartee gaafaan silaa isii biratti deebi'u sana qofa yaa'ii nu gidduu jirtu maaliif nama alaa fidee nu gidduu naasawanii, namni alaa abadan nu gidduu seenumaaf jechaa ture. Isiin ammoo akka gartee dubbii tana namni alaa seenu ammallee akkaanan gartee dunyaatuu ilmoo darbiyaa kanaa jechuudhaaf ammaan kana akka waan namni dhaga'uudhaaf jaallattutti gartee waan kana amma gootee, wanni kun ammoo waan guddaa fidu ta'isi. Haati ilmaanii takka, jaartiin namaa akkanatti yoo haa ala baasu taate, isiniin beektanii walumaa kaa garuu taame rabbi isumaa sanuma rabbiin bikka jirtu rabbi haa mul'isu. Maaliif akka baatee amma durallee beekee, gaafa isin silaa harka lallaaftuuf, gaafa gartee yaa'iin gootee yaa'ii manuma kanaa ol seenee ijoollee biyya kanaa waan hotte sanuu ani hin xuyne, isiin illee hin dubbanne. Dubbiin tun eega kaatee baatiin eega deemtee jirti. Waan dhufuu ta'u immoo kana booda guyyaa 3 dhalaan takka ala bultee jechuun bikka jaarsisii hin beekne waan dhufaa isin hin beektan duubaan. Wal arguu jiraanna yoo niitii gartee sababa namaatiin dhimma mana keessaa har'a wal dhabne tokko hin qabnu. Waan silaa alaatiif gartee dhalaa saniis dhiisi jettee dhiise. Rabbiin gartee wal nu fidee, nasiibaa waliin nu fide, akkuma isin jette qaaliisii godhee irraa hafe. Wanni amma dhufee egaa amma akkanatti gartee isiillee ala baasee ilmaan sii manatti dhiisisiisee waan booda gidduu dhufu ta'u isin hortuuf jiraattan. Maaliif obsee asii eege illee tuhumee fi waa hunda ta'ee fi amma booda jechuudha. Isuma kan rabbiin naaf haa mul'isu, waan nu gidduu dhufu ta'u arguuf jiraattan. Sababa ilmoo sana darbu jechuun mucaa dubbatti illee baba ish kun akkana biyya hundi nyaata hayyuu baba. Maal nyaatte? Harka maal nyaatte baba? Mee akkam naan jetta? Wallaahi akkaan ta'uu wallaalee. Kottu mee baba. Daa'imni kuni darbanii biraa deemuu yoo ta'u taate isin ni beektan. Waan inni isii godhe hin qabu baanii gara mana kanatti deebi'ee waan takka waan inni isii godhe jiru hin qabu, waan inni isii godhe hin qabu. Yoo daa'imni kun gartee haa darbamuu, namoota ka ilmoo dhalee beekus ni beeka, ka ilmoo qabuus ni qaba. Maaliif akka ilmoo tana darbitee deemte hin beeku. Ani guyyaa 3 ala buluu isii kanaaf bakka isiin buluu jirtus hin beeku, bakka isiin ammaaf jirtu duraan hin beekne. Gaafa immoo achii mul'atte balaan gartee ta'amma dura haarana keessa jiru waan wal qunteen morkuu jiraatanii hanqasittuu mee nafaara turaanillee gartee akkana jechuu kanaaf ammaan tana isiillee viidiyoo tana ni agarti, haa galtu. Wanni dhufaa takka hin jirtu. Wanni dhufaa takka hin jirtu ammoo gaafa isiin wallahi haaraan amma haara kana irra irraa namaan ba'a. Obsa gaa akkamiin akkam ta'e naan jettan. Du'aa naa godhaatii na faana tura hanga gartee bikka silaa irra ga'e teenyu ka waliin agarru teenya, ka waliin agarru taana. Jireenya kiyya kanaan afaan isaa wallaahi rabbi bira jallate moo na bira jallate. gannaqxee anna bira yoo gannaqxee baay'ee karaarraa wanta deebi'ee fi waa hundaa ofirratti waan isin jirtu seenamee fi waan silaa amma gartee isii alabbaasa kana gaafa tarafi dhiisee jechuudha. Guddoon biraa akkam gidduu seentu bira arguuf jiraattan yoo inni amma waan isii alabbaasa kana gartee asumaan jee kan hin dhiisu taate boru karaa feete deemti boqonnaa fi fuula jee namatti ol ba'ee himuudhaaf social media irrattis narraan fakkaattu. Ilma dhiiraa tokko duniyaa rakkoo akkanaa qabaatanii gartee gabbee fuudhuuf jee irra dubbachuun narraan fakkaattu. Waan san garteen illee hin seenne dubbachuudhaaf illee. Amma immoo eega isiin kanaan dhufte waa hundaa hoolitti gabbaanuudha. Egaa jaartii namaati taa'i taa'i jee dadhabee miti wanni tana booda obsa fixatteen obsina hafe hin jiru. Eega mucaa daa'ima kanaaf ijoollee manatti darbaatee nu dhuftii lakkii lakkii aarumaaf gabbaase aaran fixanne jeetiin gaanis obsee biilaa guyyaa sitti ta'u jira dadhabe kana booda illee hin deebitu. Mana kanatti illee natti hin deebitu. Wallahi dhugaan isin hin jira. Gartee dadhabee ta'een ammoo ol beellee wallahi silaa dubbachuun mataa kun biizii na ta'ee jira. Gartee waan inni dubbatu ta'ee hin jiru danda'u har'aan. Dirqama gaa isinin beeksisee jechuudhaafin ol beeku waan duniyaa taate.